Indaastirii muuziqaa Oromoo Haloo Daawween. Abbaan Abdullaahii Alii, haati Faaxumaa Hasan muuziqaa barsiisanii Haloo dirree bobbaasan. Miira keenyas fuudhanii Haloo bira nuuf geessan. Onnee bakka lamatti dhoote sirbaan walitti dachaasan. Jabaatu jabaarraa dhalata. Ilmi dhalate, intalti dhalatte ta biyyaa haa taatuun ta Oromooti. Ta'ii santu ta'e. Gadaamessa guyyaa sana bishaan guduunfee baatii 9f Haloo kunuunsaa ture. Haadhaa fi abbaa Haloo qofaaf osoo hin taane guutuu Oromootaaf waadaa galee kufee, waadaa galee kufee ka'ee, wanta jedhe galmaan gahee Haloo gara dachee tanaatti eebbisee erge. Gadaamessi aadde Faaxumaa akkas jedhees Halootti imaanaa waan kenne fakkaata. Sagalee siif arjoomeera, qofaatti si badhaasee, A, B, C gaafaati jettee diinni badhe si dheesse. Dhugaa ittiin dubbadhu, falmi mirga keefis dachee bonni luqqise simboo itti uwwisi. Kan sagalee hin qabneef ta'i sagalee falaa kan sagalee hin qabneef ta'i sagalee falaa, kan sagalee hin qabneef ta'i sagalee falaa. Hanqate waan jettu immoo anatu siif dabalaa. Kufii ka'ii falmadhu, duras bu'i ajaji, simboo uumaan siif gonfe ittiin hojjedhu raajii. Maarree ergaa fi deebiin wal simate fakkaata. Giiftiin dacheen giiftummaan isheetiif sagaddee narra dhaabadhu weellisiif guyyaaf halkan dhaabbattuuf dhaabbataa fi bultuu Halloon waadaa gadaamessa haadha ishee hin cabsine, guutumatti hojiitti hiikte. Cunqurfamaaf sagalee ta'uu, gidirfamaa waliin gidirfamuu, kan kufe wajjin kuftee ka'uu amaleeffatte. Sagaleen ganama qaramtee walakkaa ujummoo lamaanii qubattee ba'aa ulfaataa baadhattee adeemsa ishee eegalte. Natti ulfaateera, daandichi fagoodha jettee guyyaa tokkoof illee otoo gara duubaan jedhini, gufuu gadadoon dhiitamaa, roba gabrummaan dhiqamaa, hongii alagaan waxalamaa, limixii dukkanaan golgamee daakaa, irbuu irbitee osoon dhangalaasin har'arraan geesse jaallatamtuun haati kabajaa kumaa Aartist Haloo Daawwen. Sagaleen dorgomtuu kan hin qabne Haloon bara daa'imummaa isheetti namoota naannoo isheetiin ni iyyiti, isheerraa nu fageessaa jedhamtee yeroodhaaf hawaasicharraa dhiibamtus, yeroon booda garuu kan gara kophee isheetti garagalee hin sagadin hin turre. Danuutu sirba ishee wal affeere, kumaatamatu dirree jaalalaattis wal qabatee godaane, miiliyoonotatu dinqisiifannaa sagalee isheef of kaadhime, hedduutu galaana jaalalaatti lixee daakaa ture, har'as daakaa jira. Gootittiin kun barcuma aartistummaa qofarra teessee hin hafne. Diina aadaa, duudhaa, seenaa fi safuu saba kanaa ajeeffatee funyaan qabate ture. Walakkaa funyaan isaarra dhaabbachuudhaan sabni kun waan funyaan bananii suufan malee waan funyaan itti qabatan akka hin qabne itti agarsiisaa turte. Kana qofa miti, Aartist Halloon dirree muuziqaa keessatti waa hedduu argiteerti. Wantoonni dubbatamanii hin dhumne Haloo muudachaa turaniiru. Barri 1969 Haloo gara dirree taatummaatti waan fide fakkaata. Kutaalee Oromiyaa gara garaarraa walitti dhufuudhaan waadaa fi aadaa fi duudhaa saba kanaa addunyaatti mul'isuudhaaf walitti sassaabamanii akkaanis haa ta'u akka maleedhaan qophicha dhiyeessanii xumuran. Warri ollaa kan yeroo isaan qophii kana qopheessaa turan ija dhiigaan ilaalaa turan Haloofaa gargar bittinneessan. Warroota guyyaa sana qophicha irratti hirmaatan keessaa hedduun isaanii qaama mootummaan to'ataman. Humna kee humna bishaanii, mala kee mala dubartii siifaa godhuu kan hojiitti hiikte Halloon rifeensa ishee ofirraa haaduudhaan, uffata ciccitaadhaan of dhoksitee, fuula isheetti daaraa dibattee diinota ishee jalaa miliquu dandeesseerti. Jibbi yeroo sana Haloodhaaf ture kana qofatti hin dhaabbanne. Abbaan manaa Haloo qaama mootummaa Haloo hordofaa tureen wareegame. Maarree nama aartii uummata kanaaf jedhee of laatee, jireenya dhuunfaa isaa of cinaatti dhiiseef, mana dhuunfaa isaa cufee mana uummata bal'aa kana bareechaa ture cinaa yoo dhaabbanne maal qaba? Eebba malee dirree abaarsi hin jirretti yoo gorree eebba fudhanne tola mitiiree? Warra kalee nu mil'ataa turan haa mil'annu, ba'aa isaan baachaa turan sanas irraa yaa fuulu jenna. Bori guyyaa biraati. Horaa bulaa deebanaa.